واستر لنا عيبنا. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب يا الله يا ربي. أمة أسكيس جرو كان نملكت يا ربي، ولما نملكت والرسقلي كان دقو أجلاك قبا إدو مجرت يا ربي نملكت يا ربي يا الله يا ربي يا الله يا ربي. سكأني كيوتنا ijji isaa imimmaanii yaa rabbi irraa naa haqi rabbii kiyyoo yaa rabbi yaa rabbi, hajaa isaa yaa rabbi naa guutiif rabbii kiyyoo. Ati arjaadha, ati qabaataadha rabbii kiyyoo yaa rabbi yaa allah. Kayootana argiteetinin argitee akka gaarii nyaatee garaan hin gahatin, akka gaarii rafee hirriba gaarii hin rafin يا ربي يا الله يا ربي يا الله يا ربي. مسافر بي نماجر، مسكين بي نماجر يا ربي يا رب يا ربي، رزقي اتنا كني غرماتي إسا يا ربي ناديس يا ربي. جرين ما دام كنرا غرماتي يا ربي الراجج يا ربي يا الله يا ربي يا الله يا ربي. جرين طلبا كنرا gara argiteetinin biyya ifiitti deebi'ee nagahaan jiraatu riskii argatee yaa rabbi naaji yaa rabbi yaa allah yaa rabbi yaa allah. Jireenya barraa kanarraa jireenya bilaada ifii yaa rabbi naa taasisiif yaa rabbi yaa allah yaa rabbi yaa allah. Jireenya argiteetinin rakkatuu gara garaarra ka maqaa isaaniitiin hin waamamne ummata kana yaa rabbi yaa allah, ka argitee maalummaa maqaa isaanii hin beekan hedduu isaanii yaa rabbi yaa allah. Maarrootiyyaa ibaluutiyyaa kaleessa haati yaamtuun, obboleessi yaamuun, obboleettii yaamtuun, abbaan yaamuun sun har'a argitee yaa haywaanii, yaa himaarii fi yaa kalbii ta'e arrabsamaa jirti يا ربي يا الله يا ربي نملكس يا ربي نملكس. والله obboleettiin teenna takkana dhukkubaa du'aa naa godhaa jirti. Yemmumman as keessa jirtu hunduu ni jedhuuf yaa rabbi nu aafi yaa rabbi nu aafi. Obboleettiin teenna takka obboleessa kiyya gara biyya oomaaniif yaman iddutti na duraa badee ji'a lakkoofsisuuf deemaa, sagalee isaan dhageennee maatiin na gaafatanii hedduu takka cinqamee jira. Maatiin keenya hedduu takka yaaddoo hamaa keessa jiranii akka rabbi nuu mul'isu jetti. Yaa rabbi nuu mul'isu yaa rabbi yaa allah yaa rabbi yaa allah yaa rabbi yaa allah yaa rabbi yaa allah yaa rabbi yaa allah. Obboleettiin teenya takka ammas jala kana jirtii argitanii hedduu takka jawaala narraa fuutee maadaamiin guddisa ijoollee seenee hedduu takka cinqamaa ture. Toorarraa badee maatiin kiyyas na dhabee hedduu takka rakkataa ture. Garuu rabbii kiyya qofatti iyyadhee biyya aanaa ahlii hin qabne ka tokkoo nan birmanne, alhamdulillahi du'aayin naa taatee rabbiin kiyya naa birmatee mana sanii na baase. Ammas dalagaa seenee argitanii bootaa biraa jira alhamdulillahi jettee galata himatte argiteetini hedduu takka gammachuu rabbi isiitti shukrii goote. Ammas du'aayas dura sumannaa kadhataa turanii rabbi na awwaatee jette. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil aalamiini. Insha allah asumaa dhiifamaa wajjin ustaazan jala jirtanilleen onnuuf baya. Akkasuma namoonni harka baasan jala kanatti mul'atanii hajaa qabaatuu danda'anii jalaanuu gadi bu'aa jechuu barbaadeeti. Ayyee, obboleettii teennaa lakkoofsa 7 maal jettan? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaazi. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Yaa Ustaazi, rakkoo ilmootiin na boonchisaa, obboleettii tiyya ilmoo tiyya narraa akka malee narraa rakkoo jirti. Ilmoo tiyya san irraa Rabbiin imimmaan naa haqu, anilleen imimmaan narraa haqu, obboleettii tiyya san Rabbiin akkanarraa if beeksisu. Du'aayi naatti godhame inshaallah. Inshaallah, ee wallahi Rabbi nuuf haa milkeessu. Dhiisuu fi ilmoo dhaddeen ilmoo isii hin dhaddeen jette jedhan, ilmoo arraabuuf qoree jette jedhan. Hedduu dubbiin nama rahimaa tun nama dhibu. Bakki akkanaa kun hedduu jira. Kun obboleessatu zallame, kaan obboleettis zallame, kaan soddatu zallame, kaan abbeeras zallame. Yoom namni fagoo jiru nama miidhe, nama namatti dhiyaatuun nama miidhe yeroo baay'ee. Kun jaalalaan sitti dhiyaatee si miidhe, kun firoomaan sitti dhiyaatee si miidhe, kun bultiin sitti dhiyaatee si miidhe, kun biyyoomaan sitti dhiyaatee si miidhe. Yoomuu namni walirra fagaate wal miidhe jalqabumaayyuu, nama walitti dhiyaatetu wal miidhe. Kanaaf insha Allah obboleettii tee Rabbi haa qajeelchu, sabiyyii Rabbi haa beeysisu, sabiyyii Rabbi haa beeysisu, Rabbi haa qajeelchu. Rabbiin argitee imimmaan kana sirrallee haqee, ilmoorrallee haqee, araara Rabbi isinii haa buusu. Qabbana bardan wa salaamanii, qabbana nagaa Rabbi isin rahima isin idduutti Rabbi haa buusu insha Allah. Ayyee, lakkoofsi shanii. Lakkoofsi shanii telefoonatu isinirraa banamuu dide moo shabakaadha? Yaa Rabbi, yaa Allah. Aywa, insha Allah Rabbiin isinii haa laaffisu. Harka baastanii turtanii mashkuulaa sagaletu bira jira. Abboo, nuti harka qomaaxaa imoo tana argina. Harka Rabbi sitti kalaqe Rabbi si arga. Rabbuu si arge, Rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa milkeessu. Ee wallah, argiteetin Rabbi si haa milkeessu obboleettii teen. Ee wallah, yaadaa muraada kee Rabbi si haa ga'u. Waan si dhibe, waan si cinqe, waan si rakkise, waan si dhiphise, waan si huqqise Rabbi furmaata haa ta'u. Ee ati hajaa kee nurra beeyta. Rabbiin si uume ammoo hajaa kee sirra beeka. Rabbiin argitee ka aduu takkattiin addunyaa tana guutuu ibsa. Ka Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nabiyyii tokkochaan ergamaa jinnii insii godhee bahaa dhiyatti, kaabaa kibbatti erge. Ee wallaahi, argitee Rabbi si haa milkeessu obboleettii teen. Yaada muraada kee Rabbi si haa ga'u. Ee wallaahi, rizqii bareedduu Rabbi si haa kennu. Ee Jamiilaa takkas, Jamiilaa Alii Jimma, Rabbi si haa milkeessu. Mucayyo jala kana jirti, muraada qabeetti. Wallaahi, yaada muraada isii Rabbi si haa ga'u. Milkii bareedduu Rabbi si haa kennu obboleetti, milkeessee Rabbi si haa galchu. Ee wallahi, argitee waan yaaddu olitti Rabbi si haa milkeessu. Faaximaa Rabbi si haa milkeessu. Fatihaa Rabbi si haa milkeessu. Umu Abdallah Rabbi si haa milkeessu. Ee yaa Rabbi, yaa Allah, kan akkanaa jiran ilakkooynee irraa baana. Naani Rabbi si haa milkeessu. Waa maraa yaada muraada kee Rabbi si haa ga'u. Ee haadha mumintootallee Rabbi si haa milkeessu. Ijoollee ka jalaa ka gubbaa, Yusuf Naasirillee wallahi milkii ajaa'ibaa Rabbi isaa haa kennu. Ee rizqii bareedduu Rabbi si haa kennu. Haadha manaa bareedduu saaliha ee Rabbi si haa kennu. Rabbi si haa kennu insha Allah. Baga dhufte, waytima dhufte insha Allah. Yeroma dhufan dhufte, leeylima ammoo dhufuu qabdu dhufte insha Allahu. Ee barkaa kanaaf Rabbiin waa maraayyuu waliin uume, waa maraa wal qarqaaruun bareeda insha Allahu. Shabaaba, namni gaa du'aa'is walii godha, gorsallee walii kenna insha Allahu. Gaa Yusuf Naasir. Yoo duraa Rabbi hundaa'uu sii kenne, insha Allah, maasha Allah. Biyya namaa jirtaa, hin dalagattaa, qaraatee kunu argite, maasha Allah, shabaaba bareeda. Yoo takka taate malee, an dubbii kan as durallee jedhe, tokko mucayyoo wayitiin si jaalladhe jedhee, tokko maqaan eenyu jennaan Yuusuf jedheen. Yooma suuraa Yuusuf naa qaraate, homaa rakkoon hin jiru, homaa waa takka isin sitti heeruma jette. Yuusuf kun Yuusufin hin beekanii, tawakkaladhaattee yookiin waa takka nasiib alallaahi. Hayyee jedhe. Tokkollee dhufe, amma abboo si jaaladhe maali jedheet, onnee namaa ergan tana itti erge. Onnee biyya alaa kanatti onnee walii ergan jedhanii, biyya keenya kana onneen takkuma na fakkaate jaarsaa jaartiin waliin kennitu. Eega kana duuba Ibraahim jedheen, sunillee maqaan kiyya. Hayyeemee Ibraahim, suuraa Ibraahim qara'e jennaan, Ibraahim makanaa eessatti argee qara'e? Yallaa jetteen. Sanillee tokkon dhufe, Xaahaa jedheen. Mee suuraa Xaahaa qara'e jetteen, sitti kullii isaa bara sila Maammaddu hafe moo Yuunustu hafe moo Yuusuftu hafe moo? Tokko Yaassin jedhee, Yaassiniin qara'e jetteen. Bara eega kana fatanaa gurguddaa bara shamarran waa qaraate tunilleen fitnaa nama gooti. Fitnaa su'aalaan waa baratuulleen gaarii. Bara gaaf tokko jedhan, sheeyni wayii aguma hedduu amma tasaaluunaa kana qaraanii nama diin qabuu kennan ijoollee jennaan, yeroo dur namni dur Quraana hagas maran qara'u darasaadha, maasha Allah, itti kennan bareedaadha. Kennanii fi abboorri Quraana jaallataa qare jedhanii, kaawlaa mana duubaa ta dur takka jira, isin hin beeytanii, zaawiyaa jedhanii achi qara'an. Amma ganda soddaa dhaqee kitaaba kaliixaa kana fannifatee deema abbo. Fannifatee deema, qaraasaa irra dhaabe ganda soddaatti. Ara'ayta alladhii kana jammale. Soddaatiin sa'aatti yabbilee baaste, horii elmutti jirti. Horii elemaa jirti. Maal waan haasa akkanaa kana dagattan isin? Horiin elemamu jiraa yuree biyya isin jirtan kan? Firiijuma tallaajuma kana keessaa waa gadi guuran malee. Eega kana duuba amma ara'ayta alladhii kana irra dhaabe ustaas. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم jedheet hambanu jedhe garaa isaa keessa isaan beeki jabaan qaraani. Eega kana فذلك الذي يدعو اليتيم kanatti maaltu an ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين. Hambanu ganda soddaa jira, bada jaranu fitnaan Rabbii na qabatti, ولا يحض mata namee akkam godha jedhe haa irra taru jedhe. Tana ganda soddaatti ayata tana inuman qara'u jedhe, فويل للمصلين jedhee dabarse. Abboo waatiyyoon nanu jette, soddaatiin horii elmaa jirti. Akkuma ولا يحض un Quraana keessaa baddetti sa'a kana jalaa badi isinii jedhu. Ani maaluma godhan waatiyyoo tan? Ya Rabbi ya Allah, ya Rabbi ya Allah. Kale namni waa qara'e bara ilmii beekuun gaariidha. Ilmiin xixiqqoon ammoo nama rakkisti, qomallee nama hin teettu, nama dhibdille, nama dhibdi. Hedduu takka nama rakkisti. Namni tokko beeki nama lamatti waa himuu hin danda'u, hin hollata. Amma barataa yoo taa'u cimaadha. Ka gabatee irratti wayitti ol ka'ee barsiisaan barreessi jedheen, ka boronqiin harki isaan qabanneeftu jira, ka hollatu, ka hollatu. Insha Allah, Rabbiin waa hundaa haa laaffisu. Wallaahi waa baradha, barumsi bareeda jechuurra kana hunda kaasnee jennaa. Leylii leylii du'aayitti, waqtii waqta du'aayitti, insha Allah. Ustaaz bareedaadha, yeroo baay'ee dhufanii warra miseensa mana kanaatti, obboleessa miidiyaa argitanii, obboleessa wajjin dhalattanii jirtanii, yeroo dheertuu gorsa babbareedaa isin gorsuu, du'aa isinii godhu. Wallahi Yusuf kun hedduu takka fedhaa, hedduu takka nama jaalladhu tokko. As nu keessa lakkoofsa 10tti argamanii caarraa isaaniif dabarsaa, du'aa isiniif haa godhanii, gorsas isiniif haa dabarsanii. Insha Allah leeylii jum'aatii niyyadhaa, hundi keessanuu aamin jedhaa isiniin jedha insha Allah. Ustaazii nama irratti dabarsane. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jirra jirtu ustaazotiin hangafee, keessummoonni, hawaasi hundi keessan, warra jalaa warra gubbaa, baga Rabbiin sa'a kanaan isin gahee, baga Rabbiin halkan juma'aa ifta juma'aatiin seenuu deema. Gaamma yeroo xiqqaafe nuusa dabarree jirra. Jumaadhuma inni gaana sine galee guyyuma jumaatiin na seenneerra waan ta'eef keessa gallee jirra. Warra gara Awurooppaa kana jijjiiruutan mallee xiqqoo achi hin jirre, garuu foolii isaa nu bira gaheera, nu bira wali kaan immoo numa foolii isaa jiru nageessan mallee. Akkasi baga nagaan dhuftanii, haanaa dhufu isiniin jechne jirra. Du'aahi ustaazii keenya, baabaan keenya Shee Ayuubii, nama hedduu yeroo hedduu keessatti illee nuuf argamudha. Nama akkaan illee bakka guddaa qabuuf illee, maasha Allah. Rabbi umurii isaanii keessa Rabbi barakaa akaa'u. Ani egaa keessummoota dura dubbatuu illee hin barbaanne. Namni lakkoofsa 7 abuun illee jala jiranii Ustaaz Abdul Waduud jedha kanatti argama, yoo shabaka kiyya ta'uu baate. Namni lakkoofsa 3 illee, yaa Rabbi, nillee hunoogaa dhufanii jiran. Keessummoonni hedduutu jira. Warri jala kana jirtan illee, ustaazotiin keenya, baga nagaan dhuftanii, hanaa dhuftanii jecha ol bahaa, gara gubbaa irratti ol bahatii nasiyaa hawaasa kana fudhattanii dhuftan, gorsa bareedaa fudhattanii dhuftan, du'aahii hawaasa keessanii qabattanii niyyattanii seentan akka fudhattanii hin baane isiniin jechuu barbaada. Namni lakkoofsa 8 jirtan yoo dubbattanii hin jiraanne, maayikii keessan banadhaatii hawaasa kana du'aahii godhaa isiniin jenna inshaallah. Sana boodatti deebi'a inshaallah. Namni lakkoofsa 8, eewwa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. نجد ربي كين سبحانه وتعالى. يا ورينا تمنتن مؤمن na sodaadhaa, sodaa koo qabaadhaa, ituu musliimota hin jedhamin, musliim ituu hin jedhamin duutanii akka natti hin dhufnee jedhee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akeekkachiisa guddaa nu kennee jira jechuudha. Eenyummaa warra amaneen jechuudha. Erga amanne maaliif akkana jedhamnee jennee inshaallah tokko tokkoon keenya of gaafachuu dandeenya. Muuminummaan amanuu jechuun nama qoma ofii, nama namatti quba achi qabatu hin ta'in, qoma ofiitti quba qabee halkaniif guyyaa of qo'atu jechuudha inshaallah. Rabbina warra sanarraa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu haa taasisu. Amanuun fi muslimummaan gargar jechuudha. Waasisimu bihablillahi jamii'a walaa tafarraquu, gargar hin bahina, isin tokko. Bakka biraatti innamal mu'minuuna ikhwatun fa'aslihu bayna akhawaykum jedha. Asitti immoo gargar hin bahina, hin faca'ina, adda hin faca'ina. Isin tokko, finyoo tokkotti rarraa, finyoon sun eenyunni islimnaa keenya jechuudha. Haala kanaan akka nuti wal qabannee humna qabaannee diinni hedduu kan keenya seenuudhaan akka nu facaafne. Diinii islaamaallee akka nu jala hin rukutamne rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu dhaamee jira jechuudha. Warra dhugaadhaan musliima ta'ee gara rabbiitti deeme rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu haa taasisu. Inni biraa yoo rafaa jiraattan dubbachuun faayidaan qabu. Yoo insha Allah hirkannee jiraanne ol jechuu qabnaa. Yeroo maqaan rabbii, qaala Allah, qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jechi rabbiitiif jechi rasuula rabbii alayhi salatu wasalaam gaafa nurratti dubbifamu, yaanne tiraasii irratti hirkannee zanaa fataa jennee miti kan ta'uu qabu. Teenyee harka keenya gara samiitti ol qabannee rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaaf insha Allah gajjenneeti malee, haala adda addaa mataa keenya rifeensa keenya qullaa ta'ee, haala adda addaa uffata keenya qaama keenya agarsiisu qophaan jira jennee haala sanaa miti jechuudha. Kun rabbii wajjiniin kan kadhatamaan rahmaan keenya waan ta'eef jennaan, arrahmaan alal arshi istawaa waan ta'eef jennaan, insha Allah hundumti keenya rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala waa argachuudhaaf insha Allah of gadi qabnu jedhu amaanaa kiyyaadha. Yoo hirribnu qabee jiraate, dadhabina adda addaa jiraata, bishaan illee fuula ofiitti naquudhaan insha Allah akka insha Allah qoma keenya gara rabbiitti deebisnu maqaa rabbiitiin hunduma keessan insha Allah gaafadha. Kanaaf inni biraa gaafa dhukkubsanne waa hedduutu jira jechuudha musliimummaa wanti rabbiin nu himee fi gaafa dhukkubsanne namni yoo dhukkubsate yookiin du'a yookiin fayya. Kanaaf mana yaalaa waan adda addaa wanti nu barbaachisuuf jechuudha. Garuu salaata dhiifna. Inni jalqabaa salaata dhiisa namni dhukkubsate. Reefuu salaatuu qabna silaa. Maaliif? Rabbii keenyaan wal gahuu ta'uu danda'a waan ta'eef jennaan. Silaa reefuu salaata akka rabbiin nu laaffisetti hanga dadhabina keenyaatti rabbiin nu kaa'ee jira. Hundi bakka bakkatti ulamuutiin jira. Kanaaf kam kan jedhu inshallah ofiifis hubannoo goonee maatiiwwan keenya bakka jiranitti akka hubannoo qabaatan inshallah hagoonu inshallah rabbuna. Namnillee bira taa'ee dhukkubsachiisu hospitaala keessatti yookiin mana keessatti akka namni sun salaatu bukkee hin dhaabbannu, yaadannu, yaadachiifnu jechuudha. Maaliif kun barbaachise? Namni kun yookiin du'aa yookiin hin hafa waan ta'eef jennaan, gaafa dhukkubsanne indoom ittuu ibaadaa irratti cimuu qabna jechuudha. Salaata keenyaan gargar bahuu hin qabnu jechuudha. Salaata keenyaan gargar bahuu hin qabnu jechuudha. Maaliif? Fuundi rabbi deemuu dandeenya waan ta'eef jennaan. Kanaaf salaata dhiifnee gara rabbiitti yoo godaanne immoo insha Allah maybe bakki kun bakka ulamoonni adda addaa jiranudha. Hundumti keessan irra gaafachuu hin dandeessu. Salaataan gargar baanee fuula rabbiitti yoo deemne maaltu nu eeggata isa jedhu hundumti keessan insha Allah ulamoota wajjin ooltu, ulamoota wajjin bultu waan ta'eef jennaan, yaadne gara ulamootaatti hin deebisaa, irraa barachuu dandeessu akka sa'aatii bal'aa isin irraa fudhanne insha Allah rabbuna. Kanaaf irra caalaan keenya salaataan gargar baaneeti kan duun. Maatiin keenya tun nuti ilaallu salaataan gargar baanii du'e jechuudha. Maatii keenya dhugaa ta'aa jira hin jaallanne immoo hin jibbine. Rabbiin gargar bahanii gara rabbii deemuun kun booda du'aa deebiin addunyaarra jiraachuun hin jiru. Laabuddi dhumateera jechuudha. Kanaaf biyya duuti hin jirre, dullumni hin jirre itti godaanaarra jechuudha. Kanaaf kunillee eeggannoo guddaa godhamuu qaba jechuudha. Salaatatti cimuu qabna, wal cimsachuu qabna, maatii keenya salaataa gadhaabuu qabna gaafa jedhan dhukkubsatan. Dhukkubni inni awwala, inni jalqaba diinii jira. Diinii keenya irratti qaamni nu wajjin hin jiru, diinii keenya irratti akka dhaabbannu gochuu qaba. Zikirii, toobaa, shahaadaa akka jennu salaata bira darbee waan akkana irratti hundoofne maatiiwwan keenya inshallah eeguu qabna, wal eeguu qabna, lubbuu keenya illee jalqaba eeguu qabna jechuudha inshallah. Warra kanaallee rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nu haa taasisu. Yaanni biraa rakkoon uummata muslimaa guutuu rakkoo keenya, rakkoo koo jennee fudhachuu qabna jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala obboleewwan keenya, obboleettiiwwan keenya, haadhotii keenya, abbootii keenya, ilmaan keenya rakkoolee adda addaatiif saaxilamanii jiran kulli rabbiin rakkoo keessaa rabbiin nuuf baasu. Uummata Filisxeem rabbiin hanassaruuni. Obboleettii keenya silaa asirra teessee maqaa tokko tokko lakkooftee rabbiin kadhataa turte, rabbiin irraa nuuf haqeebalu. Akkuma kan obboleettiiwwan keenya kullii keessan rabbiin obboleettiiwwan akkasii hunduma keessa rabbi haa taasisu, nullee obboleewwan akkasii hunduma keenya rabbiin nu haa taasisu. Beetal Aqsaa rabbiin nuuf banuu, kan Yehudaan irratti hirmaattee waa bira gochuudhaaf socho'aa jirtu rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala qormaata guddaadha nuuf jechuudha. Abbaa of yaade bakka sana. Bakka filatamaa sana Rabbiin keenya nuuf haa qulqulleessu, Rabbiin keenya nuuf haa eegu, diinii isaa Rabbiin haa eeggatu, nullee Rabbiin warra haqa Rabbii eegee eegame Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nu haa taasisu. Ummata Musliima Muslimtitti alam addunyaa kanatti haqa Rabbiitiif dhaabbataa, diinii Rabbiitiif lolaa, rakkoo keessa jiran, yaaddoo keessa jiran, cinqii keessa jiran hundaafuu Rabbiin haa dhaabbatu, rakkoo keessaa, cinqii keessaa, yaaddoo keessaa Rabbi haa baasu. Mujaahidota Rabbiin haa nassaru inshaallah. Akkuma kan obboleewwan keenya gara nama 43 biyya Saudi Arabiyaa keessatti ajjechaan du'aa gorraamuudhaan qalmaan itti murtaa'e cinqii addaa keessa jiran Rabbiin furmaata Rabbi argamsiisu. Namoonni 20 akkuma beekamu gorra'amanii qalamanii gara akiraatti gonaadanii jiranu godaananiiru. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala Rabbiin haa qaqqabuuni. Waggaa 7 hoo xiqqaate waggaa 6 ol hidhamanii hidhaa keessa turanii amma haadha abbaatti bilbilchisanii qalbii haadhaaf abbaa cabsuudhaan haati maraachuutti jirti, abbaan hin du'a jedhee kan ittiin himamin jira, rakkoolee du'a isaanii eeggataa jiru jechuudha. Rakkoo addaa keessa jiranii namni 20 biraa gorra'amanii ajjeefamaniiru. Hedduu nama gaddisiisaa, wallaahi hedduu nama gaddisiisaa. Teenyee du'a ijoolleen ofirratti du'a yoomiin du'a jedhanii eeguu, gorora kan inni dhufti iftaanii jedhanii biyaansi baatii kurnan kana akka sakaratul maut keessa jiranii. Ijoollee keenya Rabbiin dafee nuuf qaqqabu. Rabbiin ijoollee 43 hafan Rabbiin keenya hambisee dandeettii qaba harka jiraati. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nuuf baasu. Bakki hin galin hin jiru, bakka meeqa gallee, bakka meeqa teenyee, wallaahi karaan wallaahi nutti dukkanaa'ee jira. Rabbiin dukkana kan ifatti Rabbiin nuuf jijjiiru. Ilma namaa namni ajjeesu barbaadu, wallaahi Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala warii qalmaan akka nuti nyaannu eeyyamellee jalqaba albee morodannee qarfannee qopheeffachuu qabna. Ala waan gorraasuu gorrahamuudhaaf fidanne, warii haa ta'uu, hoolaa haa ta'uu, re'ee haa ta'uu, albee sana akkan agarsiifne, agarsiisuu akkan qabne hattaa jechuudha. Hangana lubbuudhaaf akka yaadnu islimnaan kan nu kaa'ee jiru jechuudha. Yaadne qopheeffannee kaanee billaa dafee keessa ba'u akka irraan geenyuudha kan islimnaan nu kaa'ee jiru. Har'a ilma namaa ilmoo namaatti taphataa jiru. Wallaahi ijoolleen kun har'a sa'a 9tti bor ajjeefamtu jedhaniiti waraqaatti kennanu, nama lama, nama sadii, nama shanii itti ajjeesanu. Uummata Itoophiyaa, Somaaliyaa rakkoolee adda addaa irraan gahuutti jiru. Waan harka kiyya jiruun isinitti himaa jira. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala obboleewwan keenya sana Rabbiin nuuf qaqqabu, kan du'an Rabbiin jannata keessa Rabbiin nuuf kaa'u. Yeroo badhaafaman keessa kan jedhan ajjeefamaa jiran jechuudha. Waggaa 6 ol qiraatii irra turanii, quraana qaraanii, kaan hafizii kaan kitaaba qaruura, waan adda addaa, wallaahi aqidaan jaraa toltu kan taate illaa malee yeroo silaa badhaafamuu qaban obboleessa jaraa islaamaatiin gorraamanii ajjechaa baay'ee rakkoo addaa akka addunyaatti ajjechaan akkanaa hin jiru jedhamee addunyaadhaaf kan yaadne nama yaachisu ta'e ajjeesha akkasii nu jedha ajjeefamaa jiru. Rabbiin keenya harkaa nuuf baasu. Zaalima sana namni Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala namni niimaadhuma Rabbi nu toleen olaantummaa agarsiifna. Firaa'uun illee Qaaruun illee niimaadhuma Rabbi ittooleen hanga of agarsiisutti turan jechuudha. Har'allee wanti argaa jirru niimaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala ittooleen hundinuu gara biraatti jijjiiruudhaan gara biraa deemaa jira. Rabbiin kan sirratu qabu danda'u Rabbiin haa sirreessu. Kan hin sirroofne mujrimoota Rabbiin qabaataa cimaa sanaan qabuudhaan Rabbiin obboleewwan keenya, obboleettiiwwan keenya rakkoo adda addaa keessa jiran hunda Rabbiin harkaa nuuf baasu. Yaannee mootiin gorra'ee qalee jennaan akka biyyaatti mana madaamii keessatti ijoolleen keenya shamarran illee karaa seera qabeessaatiin deemanii hojjetaa jiran kunoo billaadhaan waraanamanii ajjeefamuutti jiru akkuma isin beektanu. Kummaanni mootiin goonaan namni dhuunfaa mana keessatti akka barbaade godhaa jira jechuudha. Rakkoo kan hundaaf Rabbiin nuuf qaqqabu. Obboleettiiwwan keenya rakkoo keessa jiran, cinqii keessa jiran, yaaddoo keessa jiran hunda nasir isaatiin Rabbiin keessa subhaanahu wa ta'ala nuuf qaqqabu. Rakkoo keessaa Rabbi isin haa baasu. Cinqii keessaa, yaaddoo keessaa Rabbi isin haa baasu. Hunduma keenya rakkoo keessaa, cinqii keessaa, yaaddoo keessaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nu haa baasu. Insha Allah biyya namaatti godaananii sababa rakkinaa godaannee alama addunyaa irratti rakkinaan beekamna. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala amma qananiitti nuuf jijjiiru. Biyyi keenya biyya jaalalaa, biyya kabajaa, biyya imaanaa, muslimni akka muslimaa akka Rabbitti jiraadhanitti wal jaallatee, wal kabajee, walii rahmatee, walii dhaabbatee, walii. Walii dheebotii waliin jiraachuu Rabbiin qooda uummata keenya musliimaa guutuu anarraa jalqabee Rabbiin nuuf taasisu. Guutuu uummata Itoophiyaa waan irratti walii galuu qabu irratti walii galee nagaa ta'ee biyya isaatiif dhaabbatee guddinaa dhaabbachuu Rabbi qooda keenya nuuf taasisu. Qananiidhaan dura buutuu alama addunyaa biyya keenya Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala biyya keenya dura buutuu addunyaa qananiidhaan Rabbiin nuuf taasisu. Rahmata isaa citan qabne Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala nutti oolu. Yaa Rabbi, rahmata kee citan qabne nutti oolu. Yaa Rabbi, obboleewwan keenya, obboleettiiwwan keenya, haadhotii keenya, abbootii keenya biyya ormaa keessatti, barahaa keessatti, hospitaala keessatti, bakka adda addaatti rakkoo adda addaa.